Abbaan qabeenyaa Eloon Maask jedhamu dinqii Yesuus Kiristoos yeroo lafarra ture hojjechaa ture. Anis nan hojjedha jechuudhaan toora miidiyaa isaa Tiwiitarii irratti qoodee jira. Kun immoo namoota biratti keessumatti hordoftoota amantaa kiristaanaa biratti gaaffii garaagaraa kaasee jira. Mee isin maal jettu? Yaada keessan nuuf qoodaa, itti fufnee waliin dhaggeeffanna. Akkam jirtu hordoftoota keenya, oduu dinqisiisaa tokko isiniif qabannee dhufneerra. Innis immoo Eloon Maask dinqiiwwan Yesuus Kiristoos lafa irratti hojjetaa ture anis nan hojjedhaa jedhe. Sooressi addunyaa Eloon Maask dinqiiwwanii fi hojiiwwan Yesuus Kiristoos lafa irratti hojjetaa ture anis nan hojjedha jechuun isaa ijoo dubbii miidiyaalee addunyaa ta'ee jira. Eloon Maask qorannoo haaraa dhaabbanni isaa godheen teekinooloojii sammuu namaa fi kompiitara walitti hidhuun hojiiwwanii fi dinqiiwwan Yesuus Kiristoos lafa irratti hojjechaa ture akka hojjechuu danda'u ifoomeetii jira. Teekinooloojiin haaraan kun Blindsight kan jedhamu yoo ta'u, namoota guutummaatti iji isaanii jaame akka arguu danda'an kan gargaarudha jedhamee jira. Teekinooloojii haaraan kun ilaalcha idilee yookaan uumamaa irraa caalaatti kan agarsiisudha jedhameefis jira. Teekinooloojii haaraan kun maayikiroochiip waliin kan wal qabatu ta'us himamee jira. Akkasumas namoonni miilli isaanii naaffatee akka deemuu danda'an maayikiroochiippii haaraan kan teekinooloojii addaa qabu kun ni gargaara jedhamee jira. Namoota qaamni isaanii guutummaatti laamshaa'ee akka deebi'anii socho'an gochuu fi namoota dhalootaan jaaman dabalatee akka argan ni taasisas jedhamee jira. Eloon Maask dhimma kana irratti akka dubbatetti namoonni kompiitaraan sammuu isaanii akka ajajan gochuu fi warra guutummaatti jaaman agarsiisuun dinqii sadarkaa Yesuusitti jechuun fuula miidiyaa Tiwiitarii irratti barreessee jira. Gabaasni qorannoo waajjira Neuralink irraa bahee akka agarsiisutti teekinooloojii haaraan kun namoota laamshaa'an sammuu isaaniitiin kompiitara yookaan bilbila isaanii fayyadamuun akka sochoosan ni gargaaras jedhamee jira. Namni yeroo jalqabaaf chiippiin kun itti godhamee nagaadhaan itti fayyadamaa jiras jedhamee jira. Dabalataanis teekinooloojiin kun ijaa fi agartuu ijaa miidhame dhiisuu, kaameraa ija fakkeeffamee hojjetameen mallattoo alaa fudhachuun kallattiin gara sammuutti erguun namoonni akka argan gargaaras jedhamee jira. Maask akka jedhutti teekinooloojiin kun jalqaba irratti fakkii bifa gurraachaa fi adiin kan agarsiisu yoo ta'u, booda garuu dandeettii ija namaa idileerraa caalu fiduu danda'a jechuun kan hime. Yaadni Eloon Maask kun hawaasa biratti falmii guddaa kaasee jira. Mormiin amantiis cimee itti fufee jira. Namoonni hedduun dinqii macaafa qulqulluu keessatti Yesuus Kiristoos raawwate hojii teekinooloojii fi chiippii kompiitaraa waliin madaaluun qaanii fi gocha barsiisaa sirrii hin taane jechuun mormii isaanii dhageessisaa jiru. Ogeessonni fayyaa akka jedhanitti Neuralinkiin jalqaba irratti milkaa'ina gaarii agarsiisus ammatti dhibee jaamummaa fi lamshaa'ummaa guutummaatti maqsuu akka danda'u ragaa qabatamaan qorannoo nama irratti mirkanaa'e gahaan ammatti jiru jechuun immoo akka hin jirres himu. Haa ta'u malee chiippiin kun hayyama dhaabbata qorichaa fi nyaata Ameerikaa FDA irraa qorannoo ariifachiisaa argatee jira. Yaaliin namoota jaamaan irratti godhamu baatiiwwan dhufan keessatti akka eegalamu tamsaasamuu gabaafamee jira. Dhaabbanni kun qorannoo isaa gara biyyoota biraa kan akka Yuunaayitid Arab Imireetii fi UK'tti ni babal'isa jedhamee jira. Egaa kun waan dinqisiisaa fi ajaa'ibsiisaadha. Maddi isaa WION irraatii kan argannedha. Dubbiin kun egaa dubbii cimaadha. Eloon Maask dinqii Yesuus hojjeteen hojjedha jechuun egaa gara fuula duraatti maal akka ta'u walumaan ilaalla. Odeessaalee akkasii argachuuf miidiyaa keenyaaf haaraa kan taatan sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa. Akkasumallee hiriyoota keessaniif qooda. Guyyaa guyyaatti waan haaraa hanga qabannee isiniif dhufnutti toora irratti nu eega. Galatoomaa. Egaa miidiyaan kun miidiyaa isin irraa barattanii fi waan haaraa irraa dhageessan waan ta'eef sabiskiraayib gochuu yoomillee hin dagatinaa.
Akkasumallee odeessaalee garaa garaa ganamaaf galgala guyyaa akkasiin bira ga'uuf egaa akka tumsa gootan gamanumaan isiniif qonnaa. Waaqayyo bara keessan jireenya keessana eebbisuu eebbifamaa galatoomaa isiniin jenna. Kun egaa miidiyaa isin jaallattanii hordoftan miidiyaa keessan Gonfoo Miidiyaadha. Ammallee egaa miidiyaa kana guddifadhaa, nuti saba guddaa waan taaneef miidiyaa guddaan nu barbaachisaa. Waaqayyo isin haa eebbisuu eebbifamaa isiniin jenna galatoomaa.